Koottaamee jarri qeerroof qarree waamicha koo tuffattanii akka biran tarree. Koottaa waliin miinu waliin tabba baana daandii qajeelummaa islaamummaa qabna waa hunda keessattuu isii murteeffanna waa hunda keessattuu isii murteeffanna. Koottaa waliin miinu mee waliif qajeella gaarii waliif yaannee jaannata qajeella irra nu haa kaayumee daandii qajeelaa irra nu haa kaayumee daandii qajeelaa. Koottaa waliin miinu waliin gama yaanaa wal xiqqeessuu irraa mee rabbiin sodaanna gaarii waliif yaannee mee waliif hubanna garii waliif yaannee mee waliif hubbaana. Koottaa waliin miinu waliif taana irkoo walirraa uumamnee nutuu qaama tokko wal bira dhaabbannee mee wal baafna rakkoo wal bira dhaabbannee mee wal baafna rakkoo. Dhiiraa fi dubartii walirraa uumamne maaliif wal salphinaa wal sattaruu dhiifne hawwaan aadamirraa bayuumaa daganne hawwaan aadamirraa bayuumaa daganne. Yoo waliif qajeellee baraa hin duroomna dhaloota qaroomes bar waliin oomishna ganda akirallee akkasiin milkoofna ganda akirallee akkasiin milkoofna. Yoo wal xiqqeessinee baraa hin salphannaa garaa walitti jabaannan rabbiin nu dallana kanaafuu jabaannee hamtuurraa wal gorfanna kanaafuu jabaannee koottaa wal gorfanna. Simbaanaa dhagayyaa intala aayyaa garaa laafta ati yoosuu jetta hayaa jabaadhu of eegi salphatuun siif gaya jabaadhu of eegi salphatuun siif gaya. Yooma jaalattillee daangaa rabbii eegi namni jaalattu natti jijjiiramaa beeki rabbi malee hin jiru kan hin jijjiiramne duuti nutti dhufuun isii waa hin hafne duuti nutti dhufuun isii waa hin hafne. Oktii tiyya qaalii meena dhageeffadhu nama jaalattullee tolchiitii filadhu inni si jaalannaan rabbiin itti kadhu karaa halaalaatiin nikaa hidhadhu karaa shari'aatiin nikaa hidhadhu. Atis obboleessaa maaliif of dagatta fitnaan zabanaatu dhiiratti hammaata. Addunyaan waraanaa walitti darbata keessatti addunyaan waraanaa walitti darbata kana keessattillee dhiiratu dhumata gariin mana hidhaa keessatti rakkata. Ati immoo carraa jiraachuu argattee maa namaan taphatta ati immoo carraa jiraachuu argattee maa namaan taphatta. Tapha qofaa miti maaliif nama miita dubartii haadha kee torba janaajjanta tan sobdee dayfa isii irraa nyaatta tasi didde suuraa qullaa fuutee feesbuukarra baafta tasi didde suuraa qullaa fuutee feesbuukarra baafta. Lakki obboleessaa dhiisimee qumaaraa bu'aa siif hin qabu innuyyuu kasaaraa dubartiin haadha kee oli hin darbini dubartii haadha kee suuraa fuutee oli hin darbini yuutuubii banattee ittiin hin daldalin yuutuubii banattee ittiin ol hin daldalin. Lakki obboleessaa koottumee toobadhu qajeelluma feenan diin islaam baradhu duroomuu yoo feetes jabaadhu hojjedhu akkasiif barakatu rabbii kee kadhadhu ganda akiraatiifis ibaadaa godhadhu ganda akiraatiifis ibaadaa godhadhu. Dhiira hunda hin jenne jira qeerroon gaariin dhiifama naaf godhaa isin warri qaaliin dhiifama naaf godhaa isin warri qaaliin. Jira dhiirti hayyuun kan nama gorfatu jechaa fi gochaanis kan nama eeggatu kabajaa namummaa kan namaaf laatu kan akkanaa kun nuuf haa heddummaatu kan akkanaa kun nuuf haa heddummaatu. Namni kamuu namummaa waliin caalu nama tayuu kennamee wal haa madaallu garaa wal eebbifnaamee waliin abaarru garaa wal eebbifnaamee waliin abaarru. Walalooti yallee asirratti geesse dhiifama naa godhaa wanta an balleesse an hunda keessanuu rabbiif jechan jaalla yoon dogongorellee koottaa na gorfadha yoo dogongorellee koottaa na gorfadha.